nagaan gooftaa keenyaa Yesus Kristos hunduma keessan wajjin ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kanaa sagalee Waaqayyoo wajjin walii qooddannuudhaaf isa dura sagalee Waaqayyoo karaa faarfannaa dhageenya lafa jirtanii seenuu dandeessu eebbi Waaqayyoo sina argatu.
Gooftaa Yesuusin ardamne nagaa isin gaafannaa. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Baga nagaa laannaftanii warri galtan hundumtu Waaqayyo isin haa eebbisu. Obboleessi keenya Addisuu Waayimaa Waaqayyo isaa eebbisu. Dhuguma Yerusaalem manni keenyaa galgalaadhaa Yerusaalem jechuudha. Achi keessaa gurra namaa waan gaarii dhagaa dhugummaadha. Biyya lafaa kanarratti waan gaarii dhaga'uuni, waan gaarii arguuni baay'ee hedduminaa baay'achuudhaa baatillee Yerusaalemii magaalaa oolichaa sagalee gaariitu jira. Iddoo sanaa nuuf kaa'amtee jirti. Iddoo sanaa dhaaluudhaaf jirra jechuudha. Yesuus Kiristoositiin nu kennamee jira jechuudha. As biyya lafaa kanarraa sagalee waan dhaga'uu barbaadani maal isinitti tolu barbaadani dhaga'uu dhabdan taanaan ammallee carraan jira. Qaamni iddoo gaariin jira. Magaalaa guddichaa, magaalaa oolichaa. Lafa ibsaan namtosheen hin barbaanne walichuu ifa keenya ta'ee gammachuudhaan sagalee gammachiisaa gammachuu dhaggeeffachaa iddoon jiraannu Yesuus Kiristoosiin nu kennameerra abdii qabna jechuudha. Galanna Waaqayyoof haa ta'u. Poleessa keenya Waaqayyoo haa eebbisu. Baay'ee erga namatti toludha jechuudha. Namni as duwwaa kan taane iddoosaa biyyasaa yaadachaa akka jiraatuutiif jedheeti faarfannaa akkasiidha Waaqayyoo erga akkasiidha namasaa keessa qabaa jira Waaqayyo. Kanaaf ijoollee Waaqayyoo Waaqayyo isin haa eebbisu. Harallee ammallee dubbii Waaqayyoo akkanatti gara keenya dhufuuf hin kadhanna. Waaqayyoo kanatti dubbatuuf hin kadhanna. Waaqayyoo akkasitti dubbatuuf isinis afura kadhannaa keessan gurra Waaqayyoo qixa jirruutiin afura isaatiin dubbii isaa akka nuu ergootiin hin kadhanna waliin. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqaaf lafarratti tolfaadhu. Abbaa keenya, Waaqa keenya, gargaaraa keenya, sii keenya, abdii keenya, siin qabna, siin boonna. Boonsaa keenya, gooftaa keenya, Yesuus keenya si galateeffanna. Waaqarratti lafarratti ulfaadhu. Amma sekendiif daqiiqaa kana keessatti waan nu hojjechuu barbaadde, waan nu dubbachuu, waan nu barsiisuu barbaadde, waan nu akeekkachiisuu barbaadde, waan nutti agarsiisuu barbaadde dubbii sagalee kee keessaan kottuutti nutti dubbadhu. Dubbii sagalee kee keessa ifatu jira. Ifa dubbii sagalee kee keessa darbiiti jireenya keenya keessatti mul'adhu. Obbolaan koo ammatu waan tokko sirraa hin fudhatiin, waan tokko sirraa hin dhaga'iin akka hin baaneef maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos qixa isaan jiran dubbiin keessaan haa argatu. Afurri kee keessa isaanii haa argatu. Maqaa gooftaa Yesuus ituu hin qaqqabatamiin jireenyi isaanii yaa Waaqayyo siin ituu hin qaqqabatamiin siijjin ituu waliin argin akka hin baaneef amma sikeendiif daqiiqaa kana keessatti waanta obbolaa koof jechuu barbaadde ergaa isaanii erguu barbaadde waan isaanitti dubbachuu barbaadde sagalee kee duwwaa ergi mucaan koon fayyaa jedhee namichichi. Akkuma kana sagalee kee ergitee obbolaa koo kan fayyisu barbaadde sagaleen isaan fayyisu amma afaan kee irraa bahu. Sagaleen nama dhaabu, sagaleen nama ijaaruu danda'u, sagaleen nama kaasuu danda'u maqaa Yesuus Kiristoosiin si bukkeetii amma gadi haa dhiifamu. Ergaan seexana mormituun kanaa immoo kan rukutame haa ta'u. Ulfinni kee haa mul'atu. Waan na gootu hundaaf immoo ulfina sadachaa si fiigeetii fudhadhu. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii jedhiitti ameen. Qayyisina haa eebbisu. Waaqayyo isin eebbisu wal seentanii yeroo kanaaf sa'aatii kana sagalee Waaqayyoo raajii Yoonaas boqonnaa tokko lakkoofsa tokko ammaa qolleetti mata dureen keenya kanarra jiru lakkoofsa ja'a The Book of the Prophet Jonah chapter 1 verse 1 through 10 maqaa Yesuus Kiristoos innan dubbisa. Gaaf tokko dubbiin Waaqayyoo gara Yoonaas ilma Amitaayi dhufee ka'ii gara Nanawwee mandara guddittii dhaqii hammini namoota ishee guddatee na bira waan ga'eef irratti labsi jedhee Yoonaas garuu
Isadi se fula waqay dura mandara tarshishitti baqachudaf ke mandara yopitti gadbe markaba tarshishitti daqu argate inni warra markabicha wajjin ademudaf gati sababate fula waqay dura gara tarshishitti sokkudaf kesallit yemmus waqay qillensa jaba galanicharatti kase bubbe humne qabessas galanichatti wanke markabichi caccabu brage yero sana torri markaba ofani in sodatani namnis addu maddan gara waqayyo sanit gara waqayyo sat iye akatti salpatuf mi markaba charra galannatti gad darbaten yonas garu kota markabicha ke salite cise rafesi of gate ture ajajju markabicha mo sat diate attamitti akasi of gate rafta kai waqayyo ke wammadu tari waqayyo kuni akkanu mbanne fi nuyada to jede kana bodde sorri markaba de addu maddani wanta man kuni sababi enyuti fi akkanu rage be kuraf kotta mukabu fadna walin jedani kana fi san mukabu manan mukti yonasi rabue kana ratti san wanti haman kuni sababi enyu fi nurage ojinke mali e sarfte bi ke sa sanyinke mali nuttimi ittin jedan inni mu ani ibricha waqayyo ne sagofta te waqarra jiratu sagalana af lafa ume nan waqessa jede sanif devise inni waye ofisa wanta saittimef jarri fura waqayyo dura baqacha akka jiru akkanni jiru nubatani kanafi isan gudda sodatani maalat tamitti akkas goote ittiin jedhani galaanichatuma dabalee hunkoramuu waan adeemeef isaan galaanicha nurraa akka gabu gochuudhaaf attam goonurree jedhan isa gaafatan kanarratti yoonaasii fudhaati galaanicha keessana buusaa yoos galaanichi sinirraa gabin jedha jedhe bubbee humna qabeessa sinitti ka'e kunis sababi kootiif ta'uusaa anoo beekkadheera isaanin jedhe iddoo kanarratti kan dubbatu waaqayyootu yoonaasiin gara Nanawwee dhaqeen Nanawween nama saba baay'ee qabdu nama baay'ee kan qabdudha waaqayyoo yoonaasiin dibati isaa isaan akka dhaqu akka Nanawwee dhaquudhaaf maaliif Nanawween cubbuun Nanawwee gubbaarra geera fuula waaqayyo bukkee deegeera baay'ee cubbamteetti Nanawween cubbuun ishee cuwwaan ishee guuteera fuula waaqayyo duratti cubbuun ishee tulameera cubbuun Nanawwee fuula waaqayyo duratti mul'ateera kana booddee maalini waaqayyo Nanawwee balleessuudhaaf garuu waaqayyootu nama balleessin dura karaa ittiin nama jiraatu waaqayyo nama afal ituu karaa jireenyaa namatti hin agarsiisin namni hin badu waaqayyo jalqabata maal namaa kennaa carraa namaa kenna Nanawween yoo isheen saba waaqayyoo hin taane iyyuu yoo isheen cubbuu hojjetta iyyuu waaqayyo Nanawwee akka rukunnee fi Nanawweef carraa qopheessa yoonaasiin dibee kaase waaqayyo. Yoonaasii warra Israa'el keessaati. Maalittiin jedhee gara Nanawwee mandara guddittii dhaqii hamminni namoota ishee guddatee na bira waan ga'eef irratti labsi jedhee Yoonaas garuu maal godhee isa dhiiseeti gara teessasiitti baqate fuula waaqayyoo duraati waan baqate fakkaate. Gatii baasee gara tarsasiitti deemtu gara markaba warra tarsasiitti deemtutti karaa sana keessa seenu fuula waaqayyoo duraatii badaa jedhachuudha. Yommus waaqayyo qilleensa jabaa galaanichatti kaaseedha. Qilleensa jabaa yeroo hundumaa qilleensa jabaa yeroo ka'u seexana innee dubbachuu dandeenya. Qilleensa jabaan yoo namni jajamuu didee yoo namni karaa waaqayyoo irraa kaatee qilleensi jabaan namarratti abboomuu danda'a. Qilleensi jabaan magaalaa tokko irratti
qilleens jabaan naannota qorratu ummata nama naannoo tokko jiraatan irratti rakkinnu uumamuu danda'a. Asirratti akkuma sagalee waaqa dubbatu yommus waaqayyo qilleensa jabaa galaanicha kaasee bubbeen humna qabeessas galaanichatti waan ka'ee fi markabicha macabutti ga'ee jedha. Bubbee hamaa qilleensa jabaa isa booddee namoonnis baay'ee sodaatan jedha lubbuudhaan waanta ta'eef. Adduma addaan gara waaqayyoo isaan itti iyyan haa ta'uyyuu malee gara kutaa isa keessaa keessa lixee obboleess Yoonaas ciisaa ture. Ciisee yoo ofgatee jiraa ajajaan markabichaas deemee namni hundumtuu gara waaqayyootti iyyaa jira banneerra banneerra jedhee baay'ee sodaatee waaqayyoo isaan waammataa jira. Karuma karaan namni gara waaqayyootti iyyaa ture. Yoonaas garuu ciisaa ture. Innan ajajaan markabaa dhaqee ka'eedheen maaliif ciiftareen attamitti akkas of gattee raftareen ka'ee jireen waaqayyoo kee waammadhu tarii waaqayyo kun akka nuyi hin bannee fi nu yaadataa ittiin jireen tun beekin raajii dubbate. Kana booddees warri markabaa adduma addaan wanta maan kun sababii eenyuutiif akka nurra geef beekuudhaaf kottaa muka buufan danan. Gaafa muka buufatan mukichi Yoonaas irra bu'e. Gaafa Yoonaas bu'e adda irra bu'e. Silmaa adda ta'e ciisaa ture. Karaa adda biraan immoo yeroo hundumaa akka Yoonaas kan nama jeeqanii yeroo baay'ee hin ciisu wanta ta'a jiru isaaniif hin galu. Nama baay'ee jeequ ofii isaaniif hin ciisu. Nama baay'ee jeequ jeequmsa nama baay'eef sababii ta'anii ofii isaaniif immoo ciisanii jiru. Wanta ta'aa jiru hin galuuf hin rafachuudha. Wanta hamaan kun sababa eenyuuf nurra ga'ee jedhanii gaafatan hojiin kee maalii jedhan sirriitti qorachuutti kaan hojiin kee maalii. Eessaa dhuftee biyya eessaa sanyiin kee maalii biyyi keessaa sanyiin kee maalii ittiin jedhan inni immoo ani Ibrichadha. Saba Israa'el keessa ani Ibrichadha. Waaqayyoon isa gooftaa ta'e waaqarra jiraatu nan waaqessadha. Isa galaanaa fi isa lafa kana uume nan waaqessa jedheen. Waa'ee ofiisaa isaanitti himu. Innan hubatan akka inni badee dhufe. Akka inni badee dhufe sulumaa shakkaa jiru isaan eenyu cubbuu hojjetaniiti. Gaafa mallattoo isarra bu'ee sirriitti gaafatan maaliif meeshaa isaanii gatanii fixan sodaatanii markaba isaan amma cabutti geesse du'aaf lubbuu gidduu turan yookiin hin jiraanna yookiin hin banne jedhanii yaadaa turan. Utuma isaan kana jedhanii dubbachaa jiranii garuma akka inni gara wanni itti carraaqii guddaa godhan amma lafa gogaarra ga'anitti haa ta'uyyuu malee itti cimeedha. Maaliif tarkaanfii sadhumaa Yoonaas irratti hin fudhanne. Kana booddee maal godhu jedhan akka kun nurraa qal jedhu maal godhi jedhan isuma gaafatan. Anaan fuudhaati. Galaanicha keessatti na darbadhaa jedheen yeroo sana boqonnaa argattu jedheen arras akka Yoonaasii namni yoo darbatee buuse malee boqonnaa hin argatu. Yoo tarkaanfii sadhumaa Yoonaasii irratti fudhatan malee waldaan boqochuu hin dandeessu. Yoo tarkaanfii sadhumaa Yoonaasii irratti fudhatan malee naannoon tokko boqochuu hin danda'u. Namoonni waaqayyoof hin ajajamne akkuma kana nama rakkisu. Mana namaan goolu waldaan goolu namoota waliin ijjiin jiraatan hin goolu lafa dhaqanitti goolii kaasu. Amma warra akkasii qabamanitti amma warra akkasii afur isaanii rukutamutti waldaan nagaan argattu. Namoonni nagaan argatan. Uummanni naannoo sana jiran nagaan argatan. Warra akkasii qabamuu qabachuudha. Isa booddeen darbatame.
jarrimmo markabicha deebisanii gara lafaatti baasuudhaaf inni yommuu isaan waaqayyoon isa kalaana uume waammatan adaraaya waaqayyo lubbuu namicha kanaan baasanii dubbatan. Yoonaas immoo fuudhanii galaanicha buusanidha. Galaanichis unkuramuu hin sodaachisa naabe. Galaanichis unkuramuusaa isa sodaachisaa hin naabedha. Bubbeen hin dhaabate. Gama Yoonaas achi keessa bu'eeru nagaan ta'e jechuudha. Nagaan ta'uudhaa fi kadhannaa baay'ee dabra baay'isu miti. Yoonaasiin qabanii bishaan keessa gabbuusudha. Yoonaasiin gara yaada waaqayyootti arguudha. Yoonaasiin gara fara waaqayyootti geessuudha malee boqonnaan hin jiru. Namni akeeka waaqayyo malee deemnee jennaan boqonnaan argannu. Innaan gara waaqayyo garuu Yoonaasiifis mala qopheesse. Qurxummii guddaa ajajee qurxummichi akka inni liqimsu godhe. Qurxummichi immoo akka inni nyaanne godhe waaqayyo. Garuu mana hidhaa keessa ture. Guyyaa sadiif halkan sadii. Achi keessatti qalbii jijjiirrate. Fayyinis duwwaa bukkee jireedha. Iddoo rakkinaa keessa taa'ee waaqayyo waammate. Namni waaqayyo ajajamuu didee jennaan. Namni karaa waaqayyo irraa baqatee jennaan. Wanta inni itti jalaan baane itti geessa waaqayyo. Waaqayyo ofiisaanii namni waaqayyo duraati baqatee jennaan. Namni waaqayyo bukkeetiin baqatee iddoo dabraa deemee jennaan maal godhaa? Wanta jalaan baane jalaatti itti geessa. Galaana cimaa. Bubbee cimaa irratti abboome. Bubbee cimaa qilleensa jabaa irratti abboome. Sodaa cimaa. Akka inni maal godhe? Akka inni ixaan isa irra bu'uu godhe? Akka inni gaafatamu godhe? Chaalenjii ta'e baay'ee ta'e. Markab maal godhe? Bishaan iyyuu qabeenyaa namaas hin ficciise baay'ee. Aannan umarratti bishaanitti galaana keessa darbatame akka hin liqinfamu ta'e. Mana hidhaa isa dhumaa keessa gale. Namni waaqayyoo fi najjii uume taanaan isa dhumaa qiliila isa dhumaa keessa seenachuudha. Garuu waan achi keessa taa'ee waaqayyoon qalbii jijjiirratu waanta ta'eef waaqayyoo saba Nanawwee waan yaaduuf waaqayyoo Yoonaas caalaa saba Nanawweef waan ka'ee jiruuf waaqayyo badiisa saba Nanawwee waanta hin jaallanneef waaqayyo maal godhe guyyaa sadiif halkan sadii booddee qurxummicha jajeetii inni liqimsite jedhee tufee baase dhaqee. Ammas sagalee waaqayyoo lallaman sitti muduwwaa itti dubbadhu jedheen. Nanawwee irratti dhaqiitis lallabi jedheen. Lallabuu gaafa eegaluun. Nanawween guyyaa sadiitti hin galagalte. Gaafa akkas jedhanii namoonni mootii isa guddaa irraa kaase nama duwwaatu hin ta'e nama hundumtu horiin illee akka isaan margan dheen maal godhan labsii soomaaf kadhataa labsan daaraarra taa'anii. Wayyaa gurraacha uffatanii, wayyaa gaddaa uffatanii, waaqayyo bukkeetti qalbii jijjiirratan kan nama dhibu. Waaqayyo badiisa Nanawweetti dhufuuf jedhuu Nanawwee irraa hin ooshe. Sirummaa waaqayyo Yoonaasiin kan inni fayyadame badiisa Nanawwee hin jaallanne ture waaqayyo. Maaliifi waaqayyo Yoonaasiin saba Nanawweef kaase? Karaa Yoonaas malee sabni sun hin fayyu ture. Innan waaqayyo badiisa isaan irratti hin ooshee isa booddee magaalittiin hin baddiseen innan jarummoo na jajaman. Magaalittiin gubatte dhee karaa gaafa ilaaluutti ka'uuti baay'ee gadde. Aduu itti baase innaan aduuchi isa colis baay'ee itti cime. Gaafa itti cimu waaqayyo maal qopheessee fi muguma tokko
bala godatte akkanni gaaddisa ta'uuf qopheesseef gaaddisa sanaa tole guyyaa tokko booddee garuu gaafanni hin gadde anaaf du'a naa hawwee jedhee du'a hawwee nanawwee nafuuma isheerra jedhee gaafanni akkasalee waaqayyoon komatuuti waaqayyo maal godhee raammootta jeje mukattiitti gaafa raammoottiitti jeju baddu baasa aduun wantichi hin goge maaliif kanarraa gosa ta'ee bo'e ofiisaaf ati waan narrabneef waan hin facaafneef waan hin guddimneef isheen guyyaa tokko si gargaara kanumaaf jetteeti baay'ee sitti dhagaame animmoo dhe saba nanawwee isa bitaan mirgan been nama kumaaf dhibbaaf diddama kan ta'e saba guddaa kan ta'e horii achi keessa jiraatan ani hin gadduuf jedhe ati waanuma xinnoo ishee gadditan ishee masiyooshituuf gadditan animmoo namoota amma kanaaf hin gaddu jedhe waaqayyo waaqayyo akkanni namaaf gadduudha waaqayyo akkanni namaaf ho'a agarsiisa waaqayyo iddoo tokkotti yeroo nu geessu saba sanaaf barbaada waaqayyo nama dabraa jira jennee bukkee darbuu hin dandeenyu waaqayyo nama dabraa yoonaas dabraa kaasnee yaaduu hin qabnu saba nanawweef kan qophaa'e yoonaas duwwaadha arras waaqayyo lafanni nu kaa'e taa'uu qabna lafni nu geesse deemuu qabna lafa waaqayyo nu hin arginitti dhannee jennaan saba sanaatti miidhaa ta'an saba sana gargaaratu hin ta'in saba sana miina yookiin sabni sun akka inni miidhamuu fi karaa bannachuudha saba sana dhannee goolla uummata sana dhannee goolla waaqayyo nu gargaara kanaaf lafa waaqayyo taa'e isiin jedhe taa'e lafa waaqayyo jiraadhu jedhes jiraadhu kanarraa kana ofii keenya hin deemin ofii keenya biyya dabraan naqin ofii keenya mul'ata keessaan ba'in mul'ata waaqayyo keessa jiraadhu yeroo sanatti waaqayyo jijjiirama fida lafa waaqayyootti si erga duwwaa dhaqe lafa waaqayyo dhaqi jedhe dhaqe lafa waaqayyootti dubbadhu jedhetti dubbadhu waaqayyo lafa mul'ata keetti si malee nama dabraan qabu haalleluuyaa bulatti keetti fufti. Yoonaas guddaadha. Yoonaas bara sana keessaati haasaamee waan darbu miti bara kana keessallee Yoonaas baay'eetu jira jechuudha. Namni ayyamuu jiruudhaan karaa mataasarraa deemuudhaan karaa waaqotti agarsiisa dhiisee karaa barbaadu irra fiiguudhaan Yoonaas ta'ee meeqatu jira jechuudha. Kanaafi Yoonaasiin waaqayyo lafanni galagalee lafanni dhaqee duukaa adeemee qilleensatti kaasee qilleensa tiraafikiinsa qilleensa ture jechuudha yeroo sanaaf waaqayyo bitiruun keessa galee jeeqamee caccabuu ga'ee meeshaan namootaa bishaanitti gad darbamee lubbuu keenya bifannadhanii waan qaban waan nyaatan hunduma bishaanitti gad naqanii ammayyuu sochiin itti fufe maaliif jennaan abbaan sochii sana fide abbaan rakkoo kana qabu isaan gidduu jira of gidduu yeroo tokko tokko of keessa yeroo tokko tokko isa nu jeequ isa mana keenya jeequ isa gaa'ila keenya jeequ isa waldaa keenya jeequ isa biyya keenya jeequ of keessaa barbaaduun gaariidha jechuudha jarrillee dammaqaniiti yeroo sana keessatti jechuudha gara waaqaa ofii isaaniitti hundumti isaanii niyyuu turan inni garuu rafa ture abbaan dhibee rafa ture abbaan rakkina fidee rafa ture maaliif du'aaf garaa guddateera du'uus jiraadhus jala ciisan dhimma ittiin qabu jarri garuu abbaanii bidiruu sana gaggeessu inni oofu hin argeka waaqayyoo isa sabana itti agarsiise Yoonaasiin keessa galee rafiitii isaatti jira inni namoonni jeeqamaa jiru namoonni iyyaa jiru maalilaa namni baay'een gisee iyyaa jiru biyyi iyyaa yommuu jiru waldaan iyyaa yommuu jirtu balleessaa keenya fudhannee ciisaa jira laata rafaa irra laata rakkoon ga'e kun maqaa keenyaaf ta'ee wanta nurratti ta'e kun wanti nufi jirrutti gaggeeffamaa jiru kan keenya nurraa ka'ee nurraa ta'ee garuu marafaa jira laata akka Yoonaas garuu guyyaa tokko immoo ixaatu nu argachuu danda'a jechuudha eeggachuu qabna jechuudha yeroodhaan dammaquu qabna jechuudha yeroo bannu maaliif ka'i gara waaqa keetitti jedhee itti meeqaan markabicha gaggeessu yookiin inni bidiruu sana gaggeessu oofu itti mee jechuudha innoo itti mee waa'ee ofiisaati
rakonsa malakata go echeniksa esakata bijisa esakata wagani wagefatu enyu akata itidbate kana furakina isa wantani go ajiru ingale jechu jaraf wagayiru akani bakachajiru bara kana fu malgochu nakasa rajiratu malaga bagafatani bushan kana kesa fura dina busa yede sano bushan kesa busu afi sodatani mo didek lensichi bubbe sunittu macbeda jarana wanta barba chusana ibe sana angabra genyutu wanti ufer etu macma male salbatu ammanu wanti chabra genye arkaka wurin denyutti ammanu wanti chasakatane bukke ge wurin denyutti etu abaya tare bachu etu macma ade bachu kan rafu nutu bakachu danda jarifa kenya karata jiru jarifa kenya garwa kasani tiyaji iyajira iidalate rakkoot jira lubbuda af iyajira no sherani iyajirochu kanafi haro of sakattau qamne walis sakattau qamne ichu sakattagochu qamne ichu malni biye je qajir malni walda to je qajir malni waldo to kristana gole afan kese jira je qajir wada kristosi tuwa mamde mantu je qajir yonasi tuna je jaminiti karabar badir rabeeti kisisa kisa mallaqa baseeti baasi baafateeti isa kisa liti debiti injer amne kisa liteeti akena majeqa namajeqa mo jeqa majirta kanjeqa jirtu ramo kanjeqa majirtu adda basne dal sanu jeqa jirus yo kanjeqa jirasna ve adda basu qabne ejjolla malifi yo nu channu majenne yo itatun robu danda waqa yo adda basa Amen. Barawa kayo adda basu yote e amma da ijjo. Kana bo bolo tako je kom si akuma jiru tittan fufu. Iya ka jiru tittan fufu. Namoni acci jirani daldal to da meja ku gudda la kana jiratti fi ani de ma jirani bishare tika ta lubbo mi fajj berani. Wahiddu na barka ganni wahiddu nur ka gata mera ta tari. Sababa kallin san jecho. Sababu besan aja tu. Setan berada di jenis setan akar. Ini fan nev yoga nu setan yang bercara waktu begayon. Wang wak ayu berada di. Ifan nev yun nawatu. Wak ayu wang kasih kawan wan tak cikai sabas war barat sakat tajram. Bidi rusa nasa kat tajram wak ayu kelas setekase. Eh unat cikai apa tu berde? Oh nasin. Kubi wak ayu cikai sasa kat tajram. Jarafu kan malakin nev kita abu sahvi duyu. Eh udah wak ayu lecuk. Isecha ajajamar kabasa na yu isabe diruza na gaggesu yu kanija sabari tagarsi se wakayo lecho dubini yarti fufumu dubira kinarti fufumu wakayo adabasa amen kanafi sarra bisinesi na motara sajiru faya ke sarra sajiru holla ke sarra sajiru biya ke sarra sajiru saba ke sarra sajiru mana ke sarra sajiru gaile ke sarra sajiru wakayo itarabusa amen kanamare dubini ta Yunasi, anu mahu food ati, bukan makan agak lama kerana kesabu sa, kawasan senarai tikel lensi kuni ipi, bukan kau senarai abat rafam ni kuni abat eh. Sano, insurah tangka, iya sarka kene kesabar barawa kaya lensi surah tani tu, barka kesabu sa cuba barana itu macam ala demi. Karena aku, ammar bin mera, ekano duran rusani ti, kalbi titi dirata nungga fatin nama kerana ni, nungga fatin iya nama kerana kaya nyerap barbarin jere food ani agak lama kesabu sa, galani. Sana tu frati tu entah ini, kurtumi gudda ko pesi wa guys. Gerak kurtumi afan sabani ko payati gagam gor eh, nama mulla tar kaju gerak tibadi, eh kurtumi. Gerak kurtumi kesa, dua orang kata duka nak kesa, dua kali fagus nak kesa, Jonah sini, aci kesa ti, ini ni kesa jero. Dunia atau mudah doa injuru, fakar selaba kacun injuru, kerala manjuru, asini bacaun injuru, ama malu cura, kerbi ditirat cura, ama nana kerdua titi naik kita je cura, isar umar je cura dubin, akka malah sadi indendo, sar umar je cura, charan kena mera, ralle bolu toko charan jer, tuan dia bijirat cura, yunasif charala mafani, sekamida gerak urtomi kesatai kerbi ditirat cura.
Ilkan isanya cu dendo, ilkan isada aku guys dendo gedu dah edi, kalbi sade dirate. Kanafu, wakayu mal jere, gawaiu nasa jajem. Kalbi sade dirate, kerana ni sa esagee, wakayu bragee. Kanafu, gerala fagugati, bayi di, ul debi si jere di, kurto mitri bate wakayu. Yo sin debi tan, yo ani debi. Oh, wakayon rubber bad goni, wakayo one tota Kenya, hinejeja. Amen. Anni the ralik infame, wakayo old debs at the bachelor. Kurtum mirani, likim said as like a drubbati, amamama got tingerino, old debs here. Old debs. Fayana gaza, old debs. Anyatini, old debs. Endakini, old debs. Inalapatini, old debs. Manif Galpatan Sibrakai, Arkaki Sankai. Sebenarnya nak faham dengan yang anda desi kena meti. Ini kalau faham pada yang curavi, kau dah meti. Inam mati kesal orang katanya jadi tu, inam mati kesal jadi tu, rakinya tambah kesal jadi tu. Sebasa dah meti si yang curav, garuwa kayu dosa nak kesal tu suruh jadi. Terang jiran mayu. Idom maju tu ti, dua ti dua tu meti, dua ti tiba dua meti, dua ti dia kam tu semeti. Idua ti tiba tu layu aja jam tv. Yo rakinya ke ibe ke. Wan bal desi te bete garawa ga yoti debi te garawa ga yoti on debi wan toni Kenya wakayo iti dubate tu rani mara fayena nofta ayi amen maripi nena weni biyi amanaga o samni amanaga o hori biya sana da kosa kanin kamne bi ta merga kanin benne to bojje tani umajru umuraf jiru guya sadi ke satin galagal famti yedebe nangala ga shanjere waka ga tirbaddo yona sana duwa diso dati kan ka wodi Dua ni ni sorang ada use aje kat situ. Gara, kau tu mungkin segala lemah jira. Alkan sedih kuya sedih ko, bukan kesa dunia tu mungkin satu. Wah kayu keru, yurasin iya ada situ. Amin. Wah kayu kawan iya ada tuan tu ni kenyang ni kawan macam rundum tu. Wah kayu makku dah. Dua tiga bisa situ. Entuh sih saja. Tuan tu tu kek awat aju, hu aju, ini aju. Wah kayu mal jira betta. Lafat acuran desuti, lafat terkakai kesegal acuran desuti gesi tiara tu fitin jiran. Galana kesemu sin jenne, dah ke apa un jenne? Lafat ko garat gesi old time sini. Aje je ubra bay, wakai ubra bay. Furi aje nak aje cuni si sabu ubra bay, acuwe di bi old time sini cuni si mawa kayu kiri bay. Toku maaf toku ora, wakai ubu juali galuda, gafas wakai ubu antuk kejum dina aje je. Amin. Aje je wakai ubra bay acu. Galan wakai ubu tipato. Junasi akuma gara kurtomi kesabayani gara biya nana uweti demicura. Gava acirak e guiyasa di kesatin galagalti nana uweni galagalti ya caironi dubatu batal masana kesa kalbi jiracu eujal kabe motisa gudah tujal kabe cura. Tesu sarabu e dara ofitifac ase pine ori acirjiran undum tu namni undum tu margurani. Laguan, semua segaran je cura, full trawa kayu tu fun je cura. Iru masa nanti wakayu margo deh, badi seram bisa cura. Seruah meti, iru kamu male, iru nasi, iya, ekama, bembena, jira, amaiu. Wanita seragau, mana raga aja, wanita seragati mana agati aja. Nampi mula tara, wanita kotor kaya mula gau jira, ekam suran, wangera gara gu curan, harra esa jir talata, kayu nasi ekama artu. Gawat dunia seru kita sebaiknya kemana tu? Adul lale akan ada dunia sabuk atau sabu jalan lale kan ibu kotu file, begitu tu tokal kan tokal tu bahasevi, bahasa je diri sevi, isyen muka nak kau obat aku, isyen ini mo gawat balar diri situ gal gal tu kau mo ramon mo ente ti mo isyen mo rati gosi ti, karena jerat cukur dunia oya jere warga jerat, arusi oya mo mar jenar amma dua tu arung kabar itu kan ekam tu rejuga, nama kasih tu rejuga, nama mula ta Yunasi ara, ofitta ara, nama ti ara. Wan tua kalau sanjir deh, timi nama raga itu lecuk, rara kan dia itu, ekama kan jatuh, rakun kumana raga aja cakan jatuh, wak itu sih nama bayi osu barbadi ti. Amin. Jawat, jawat lap ek je jebesi, jawat cukup amna, nama bayi itu kerakinya orang lecuk. Ati old cara old situ tadi, wak itu dosi kait lecuk, karena wak itu kalau ni gudan atau wak itu ni gudan, segala kasih kerakinya terima kasih bivamu. Asmara teram ni kuya beramu kuya awak, esok hari keberanu kene, olah garutimu, nakan, tura,
Waqayyo sana eebbisu, gooftaan sagalee isaa nuuf haa eebbisu. Akka Yoonaas liqeeffamne, waan biraa keessa galee, yaada keenya keessa galee akka liqeeffamne, Waaqayyo nu haa eegu. Ajajamoota ta'an lafatti nu ergani, Waaqayyo nu ergetti akka ergamnuuf, Waaqayyo nu haa gargaaru, Waaqayyo sana haa gargaaru, eebbifama. Kaa'uuf taasisi. Sagantaa keenya kana waan xumurraa, Waaqayyo sana eebbisu.